Boo bira bira amcaa ni fannifnaa qotu. Aboora raasaa haadha. Haati waan Walaa ni fannifnaa. Rabbi sodaadha. Ani fidanii Walaa ni fannifnaa. Ilmooniin fidaa jira. Ilmooniin fidaa Ilmoo jira. kichaa Ilma ati ilma xiqqoo guutee hawaalaa buusaa. Maal ilma xiqqoo hawaalaa buusuu dhufee maal? Maallaqa naa qaba maallaqa Dhigaa naa qaba. boo kana akkanatti abatee keessaa fudhanii. Akka san siif ta'u ta'a ilmuma Ilma xiqqoo kana hawaalaa buusuu dhufee maal? Oo Rabbi jaa abirra. Hai. Us baalagee annama baalagee fadhu. Annama baalagee fadhu. Oo Rabbi sodaadha. Annama baalagee fadhu. An halkan Awwa koo isa Rabbi kilo kaammaa isin kalaas lakkoo isa. Waan feete fiti birraa. Mucuma feetaniimi. Ee. Mucaa fee mucuma feetaniimi. Ee mucaa feetan. Kalaas lakkoo narraa eega. Hankan qadiyyaa asirratti Boo mucaa kan wanti suuraa eeguu jirtu tamam asin nu fidee ilmoo nu harka neeqee. Amma raqamni cufaa jaa miti yeroo cufsee ilmoon jee. Awni nin fida nin fida ani fida jira. Ilmoo ta'e biiftuudhaan na buuse nin fida ilmoon ta'e. Ilmoon ta'e nagaa jirti. Useetiin taa'u jiraan useetiin taa'ee dhaggeeffachuu Awwa dhageessaa. Hin dhageessanii? Waldaan ati dhala jettee tuffatte. Dhageessaa. Waldaan ati dhala jettee tuffattee akkasitti kunoo dandeessu kan fuudhi. Awwaldaan irraa hin kafalu ta'a. Tahalila maallaqa haa buufettu kunoo si qabdee moo hin qabne hayyee. Hayyee. Isii waan galchine si barbaadu jirra. Isii si qabee haya dhala jettee tuffatte. Dhala jettee nama tuffattee si qabee jira. Si kanaaf duuba biiftuudhaaf deemee wahiin waan ni godhe jee bu'aa mu qaba jee deemee ilmoo namaa fuudha. Ati dhiirummaa akkam qabdaa ilmoo xiqqoo. Abu wadda masha Allah masha Allah. Waddaa barraa Sirraa hasa ilmoo ta'e sirraa hama. Haqaa bar haqaa. Haqaa waa dhaleeti. Boo dhageessa. Kana dura isimaa dhahee lafa darbee. Ilmoo- Yaa rabbii kiyya jee manarraa Ilmoon tun gabba'e. waa taatee akka lubbuun ta'e asitti qalamtu beekadhu. Beekamaa Ilmoon ilma xiqqoo qalamaa. sabaati. Namni Mucaa waa ta'e. Laal badiitee akkana hunda si godhe. Ilmoo qalamaa. Wadda jettee akkanatti waddaa namni cinaa jira. Isumaas si qabe maas isumaas si qabee nutti si yaame. Eega dhooyta lafa si darbitee Tamam. kan nu yaamte. Dhooftee lafas darbitee si dhiiraa si akkasitti dhaadatu maal jetteen intala dhaadattee boo jaarsi fayyaa qabu jaarsi fayyaa qabu jettee tuffattee akkana hojjetu maal? Jaarsi akka malee gootanii akka malee gootanii tuffattee isaa isa kan goote. Jaarsi fayyaa qabu. Awwa himi si afaan keessa jaafa Aboo himi. dubbatu Himi. dubbatu kaa. Wanni kana wanni ilmoo kutummaa duba maal suusi Dubbatu. Nama qabdu waan qabdu jeeti. Nama qabdu namni bira jira waddaa. Jaarsa maraate irraa Tamam. ta'e ilmaan Namni ilmaan dhaabbataa. miskiinati jeeti ni gurguran. Dhageessa namni dhaabbataa fadeera Jaartisi Wanni maasii fayyaan qabu jaamalee maa duuba fayyuu. maal abbaa keetiif ilmoo kutu tuffatteeti isii intala dhaadattee fuutee kuttee ilmoo. Isin amma duraan adoo Fayya qaba jaarsa kiyyallee. Harka isii du'u deemtaa Harkuma isiitti du'u harka deemtaa. isii harka isiitti Harka keessaa kiyyaa ba'u irra na aansaa mucaa kan harka kiyyatti du'u deemu. Awa dubbatu haa Irra haayyee. maaliif hin jedhu dhageessa Kan xiqqoo qabu ni fiddamoo hin fiddu ilmoo tana. Ilmoo ilmoo maniin fidaan jee bara isin amma. Tilifoona iddoo wallaastan. Tilifoona kiyya duuba narraa fuutanii amma isaan irraa Bini fuute. tilifoona siyaanii Wayi. Awwa ilmoo isiniin fida ilmoon bika ijoollee jirti amma gaddiisaa kaasin. Maal si gadda kun maqaan eenyu jee maqaan eenyu jee maqumichaa himu. Fooziyaa ta'e hoo? Saafiyaa. Saafiyaa. Laal nuti deemnee barbaadnu ilmoon tun asitti nu dhufu isii fi taa ati geesses asii waliin dhufu barbaadnu tamam. Qaallittiin sunis hafuu hin qabdu. Sunis tayyama nyaatuu baratte sunis ta fuudhee Bani godhu kana himas bani balleessi irraa jiru. akkami bani himi yookiin akkami irraa balleessu waan kanaas Awwa maaliin jedhe raqabsirrii himi. baay'ee. Maa isin garsiisu Saafiyaa, nu Saafiyaa. garsiisin jettuun hin jiru. Saafiyaa garuu yoo fara taate kami yoo fara taate Yaa wayii biraan geesseen jeeqa maallaqaa Saafiyaa ee kun jira ee kun jira askan meeqa Saafiyaa jaamii Saafiyaa 7 3 aywa Wayi garaan na qabbanaa egaa. Daakuu Boosi ta'e hin harkiftanii. daakuu daakuu akka farada deebihaan lallaa yoo Hai. abo raqama haxan kan jedhu bo Raqama kalaqaa raqama haxan raqama haxan bo Oo rabbi yaa. Saafiyaan jeeqa. Saafiyaa ee rakkuma saafiyaa intala Khalaqa yaa Baabonni bu'anii Intala bu'u. akkamitti intala bu'ii fi oolan lakkoofsi sirri laala kan dura odoo lakkoofsi sirriitti ilaala ka saafiyaan. aboo Hin kadhanne. mucaa isiniin fide isiniin jeemi Bo lakkoofsi egaa sirri 7 laala. 3 kanumaan kun kan ta'u 7 3 8 7 3 4 5 6 1 kalaas kanuma gaa. Kana gaa lakkoofsi kabiraa kan. Achirraa sirriidhaa sun. Sirri eessa? Sagal lakkoofsa sagal barbada jechuun. Sirru. Khalaqa raqamni laa nutti os jira kiyyaani. Kun lakkoofsa nu. Bo Tumaa isin tumamne. Awwa. Hogga tumame. Nuti kaan sodaa. Bakka takkitti kana deemee maal si godhe? Ajjeesaa qaba. Fidi ilmoo. Eega. Defi. Ilmoo sanaata taate namicha ajaa'iba qaba. Defi ilmoo. Birraa waan lakkoofsa kunnoo Deema barree. kana akkana ati akkanatti keessaa baasanii. Keessaa baasa oofan. Dhageessaa. Horbisu ta'uu Ee godhe kana kaala. Wayya sanaa gargaddaa waan uummatni dheerarraa naaf rarraaftani. Akkana qaban ni raafnaa ni raafnaa. Ilmoon hin fide ilmoon hin Egaa fide ilmoo warda. namaa taphaa miti boona rarraasa qaba. Bootaa tana ta gaafa kaan namatti azabee gaafa kaan asitti hawaa nama meeqa wanni godhu beeku. Ilmoon hin fide ilmoo ta'e san harkadduun sin jee warda rabbi maal. Laal mush Duuba deemee Haa birraan hin fidaatti hin jedhin. Mush Ni deemee fidaa deemtee naaf Ati ilmoo. tutu asi dawwaltee akka asi dhuftu isii fi Taasii qabadhu bakka kanaa bakka kanaa. Hayyeen keetiin isin biraa jiraaniin kun eessatti hin deema. Ati moo garaa kana nu gubate moo garaa kana waan ati nu gubte halkan afurii bar waan Boo waan namni takkaan dalagin gootee bara. Guyyaa afur halkan afur. Ilmoo xiqqoo haa yaa. Haadha boochiftee haadha itti hangam tattee addunuttu akkana akka xiqqoon jiru isii baa maal gaatu. Lubbuu fiddee bara. Boo Mana dhoyiteemi. boo Eh? Si kana Ilmoo garas baay'atu jira nagaa. kana garas siyaas goote gadi kana garas siyaas goote. Horbisu Ani ta'uu. daa'ima godhe daa'imuma baay'atu. Isin bar isin bar haa isin bar. Ibrahim deemita Ibrahim deemita qabin jeeni isiin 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 baanu. deemi. Ee dhaatti tare. Isin bar isin bar. Ibrahim dubbata waan. Bichee warra ganda keessaniiti boo. Amma kun isin banaadha. Hanti bara. Amma bilbilan kuyyoo. Wottiin bilbila. Itti beeksisa. Asitti duuta. Dhaapu dhaapu Asitti duuta. dhaapu. Amma rabbi sodaadhaa qaamaa ilmoon hin fide jee isin maal. Wayi. Hayi. Inti shoota jira. Hayi. Inti shoota. Hayi. Ajaa'iba. If deebisaa. Waan fannisin irra. Warra mu. Deebisaa. Us laal. Laal. Buloo Cufaadha jala buloo. Buloo gootee dura qabu maa If wayii deebisa. Isaati yoo irratti If deebisu jira. Mucaa ni baaftamoo ilmoo sana biqiltu waan Ilmoon dhugaan himtu. anis baran kaan ilmoon hin fidaan jee bara. Waan dhugaan ni himtamoo kami. Dhugaan isin hime. Kalaan nu haasaa qabu maal narraa eegaa qaama isin. Haasaa Nuti ilaal sii waa balleesse. Bakki itti Bikkuma Waan nuti bikka ilmoo. Waasa waasa sitti. Wanni ishee gabbaan jirtu. Asii dawwaltee asii jaamtee ilmoo nu akkana gabaabdu. Waasa si bu'u. Awaalaa dandeessuun olaalaan nan jira narraa buufadhu malee ilmoo Ajaa'iba. namaafiti. Ati Tala dhalaa. dhala ettee tuffattee Jettee garaa. dhalumaa qabeera ammaas. Yaa biiftuu. Ittattee dhaltee mormatu haa. Wantuma ati tuffattee si qabe. Aboo biiftuudhaa kana yaa warra biyyaa biiftuudhaa kana godheeti. Biiftuu amma gara biiftuu kan deebifte. Yaa hattu. Fuudhi naa. Yaa leeba. Fuudhee kam siin Ilmoo godhe namaa siin jette. Fuudhi nurraa Ajaa'iba. Akkam jaa'ibuma. Boo biiftuu kamitti dhageesse biiftuun tun halaqaan deemti isii manaa baasu jira wardaa manaa baasu beeti. Maal je'ee siin gosin. Homaa kijbaas. Isin naan jee. Nurraa maal godhe? Moo waddaas ajjeesiti jaasanaatti hafan. Isis qabaa fidaa kunnaan. Daaku bolochaa naatti hafa isin ajjeesiti. Ishii si goosise. Isin na goosise. Ishiin isa fuun taatu garuu ati ilmoo bakka keessa naafiti. Ani ilmoon hin baasa halaas. Ilmoo bakka keessa Amma isin maal naafiti. narraa eegaa qabu. Us Hafuun taatu wal biratti isin hidhee baalage isin lachuu. du'aan sitti himee isin dhabe. Ilmoo waan irraa Haa feetan. ifraa si galtu katti Isin gaafatu. ifraa ta'e dhuftee si haa baaftu. Ifraa ta'e sana. Tamam. Ibraa haa dhuftee si baaftee. Hattummaa akkana Ibraa akkanatti Warra waa hattu leeba. us us ajjeesanooti. Warra boo shanyii kun waan akkanaa kan kana kana shanyii hattuuti boo kun. Baalage baalage. Leeba. Boo Oo birra. Ooniin baasa ammaan baasa amma narraa eegaa qabu. wanni amma ilaal asin nuuf fidoo diroo. Ani hin fida ni hin fida. Daaku Dhiirummaa tattee tanaare. fi tilifoonaa sana. Dhiirummaa isin qaba. Asiin banee haa beeku ka beeku san nutti aana kula isa dhugaa yoo ka beeku taate. Wajji. Baalage deebii bani. Lakkoon. Itti makanni ni bar ni danda'a. Yoo kee kaafte oo keetiin dawwali. Kalba Itti makanni ni tuffiin bar. nama tuffatu kun akkana Harka irratti kan, harka deebi irratti. akka boo akka ati biiroo bichaa nan dhaaqu ni ilaala bineensaa jiru. Dhooladhaa egaa hoodii irraa fuudhi tilfoona. Kootiin nu dasin. Tilfoona itti fanni. Deebi deebi Itti deebi fanni tilfoona irraa balleessi. deebi deebi. Gadi Dhaabbadhu. Maaliif? Deebi boo. Dhaabbadhu kan hin banaa oolu. Isin dhoksu jiran garuu. Laa keessaa keessaa jiilee keessaa godha haanu godhu. Rasta. Haanu godhu. Banya. Oyyee. Laal bira. Hogguu bannee cabsina hogguu bannee jalaa fuuna. Wallaan jaa har'a bira har'a oon hin fannisin. Awwa dhaabbadhaa. Wayi. Natti akkamitti akkamiin godhu. Kana guggodinaas. Raayitii. Raayitii miti. Gaggootee Gaggootee. Fidi qaanaa banaa. Natti akka godhe. Gaggooti. Gabbaas. Akka nama ol baasuu godhi. Asii kee gaddeebi. Gaddeebi gaddeebi. Nuti naa galee dhaab akkana akkana Gaddeebi duuba. akkana Kaan immoo kan jalaa kana gaddeebi. Ol baase akkasumatti. Lakkaa'ee jira boo kiyyaan ni kisba kootidha. Awwaal lakkoon. Gooramti lakkotte bar kiyyaan haadha nyaata. Hin xooxan. Kiyyaatu abbaa jiru. Dura amma isin rabbi yaa rabbi yaa ilmoo barbaadanii Ilmoo barbaade ilmoo xiqqoo san yoo Kalaas ilmoo isiniin bita. Ilmoo isiniin bita. Waan keessaa qabus baas koo waan Takka hin qabu. Takka hin qabu. Maal qabootan waa takka hin qabu. Telefoona qofa naa Us kenna. us hattu. Telefoona kan jiru. Telefoonni isaa akka haa jira. Goonni bara diinii argatanii jira. Takka hin jiru. Diinii argatanii jira. Fidi fidi. Amma kotti fiti. Akkana godhe dhage. Amma si shawadaan jirtu dhiyoo. Tamam. Naafu. Aya. Mee akkana Ol baas. ol baasetti Deddeebisi. asumaan gad deebise. Deddeebisi. Ilmoon ta'e nagaan biyya. Ayyee daki. Daki kana laphee si haa. Ilmoo isaa baasa. Ilmoo isaa baasa. Ilmoo baasa. Baas ilmoo ishee. Baas ilmoo ishee. Baaya. Baas yoo lubbuun Ilmoon ta'e Banana Awoo bira. Ilmoon tiyya bishaan Ilmoon ni bishaan bita. Irra kaa'i. Bishaan itti fannuu baatte dhaan lubbuu baatte si Rabbi yaa deema. awoo. Boo ilmoo nama baasa. Ilmoon ta'e bika bareedu Ayyee bakka bareedduu jirti miti. Ayyee himi. Waa hundaa nyaatan. Ayyee himi. Emi mana kana jedhu mana jechuudha. Bishaan taphatu jira nutti gaafatan. Manarraa Maama qabdii jettee uumaa. Maamad Abdi ganda taasisan ni beeytaami. Gandatti ijoollee itti qaban. Bar dhageeffadhu nuti barbaadaa miti. Ati tuttuu Nuti maaliif isii asumaan kennu nu yaama. ijoolleetti qabanii fi Namichi jinni itti geessan siif maasii nu deema. fiduu.